maallaqa silaa bakka sanbuu inni paarkii fixaa jechuudha. Paarkii amma hayyee paarkii wanciituun hangam takka galii galchite. Bayitti baate moo galii galtee turre guddoo. Sigali. Bayitti baate moo galii itti gartee itti baateetu irra guddoo. Hayyoonni tan hunda ol madaalchiseeti gartee osoo nudhiisii miseensonni keenyaa osoo carraa harkatee si diiguuf si dhabamsiisuuf si gartee namni tokko nurraa eegalee namni gartee ati keessa jirtu hin jirtu jechuu jala saraaraniitti himanii. Jala saraaraniitti himanii. Nama gartee paarkii tana yoo hajaaru taate namaan hin mari'atu. Nama gartee biyya takka wajjii ka'ee wayin mallattee isa jiru namaan hin mari'atu. Rakkoo maal fiddi faayidaa maal qabdi namaan hin mari'atu. Sigalee. So kana hunda gartee walin madaalchiftee manguddoon khayri wa khayraati jetteen sigale. Nuti khaysan jirru wanni dhufaasuma dhufti wanni gartee hidhaa taatu sumaatutti gaafatama mana murtii addunyaatti at least yoo wadalticha kee kana dabalattee deemte qofa malee gartee kana atitti namni si wajjiin itti gaafatamu namni si wajjiin rakkina keessa seenu hin jiru yaani jala muraniitti himanii jechuudha. Hagalatoman akkanala dhugaan gartee ni turti malee ni bubbulti malee ni dhufti jechuudha. Beeki namni qaallichi kun gartee qaallichi shayxaantichi kun fakkeessitu sigale fakkeessituun beeki jibnis oolcha malee sin bulchu jette Oromoon. Namni inni abbaa duulaa caalaa rakkise. Namni inni abbaa duulaa caalaa mana isaa fattashisiise. Namni inni abbaa duulaa caalaa irra duulen jirtu. Arra waan akka abbaa duulaa isaa wajji jiru. Akka waan abbaa duulaa gartee isa duuba jiru. Akka waan abbaa duulaa gartee isaa dhaabbatee gartee isaa afaan tahu. Sigale. Abbaa duulaa qabatee siyaasaadhaaf takka bizinesa keetiin si sarafa. Takka qabeenya keeti jaarsi gartee bizinesa qaba buraayyuu hundaa'ii bizinesa sosoosaa jira. Qaallichi gartee bizinesni amata kudhan qabeenya amata kudhan dura harkattan hundi eessa akka fiddan odii ta'uu qabajee kana hunda yoomma walgahii san irratti hin argamne yoo bakka san hin dhufne sigale qabaniitirraa fuudhanii jechuudha. Jaarsi chaansii hin qabu jechuudha. Manguddoon tuunis ichi jiraachuuf gaara seenuudhaafis dandeettii waan hin qabneef ichi dhuftee garuu dhugaa dubbattee jechuudha. Sigale. Waa takka wanni nama balaaleeffattu wanni nama qubalaattu wanni gartee hooleyyii ta'e namatti ergitu hin jirtu. Wanni jaawar balaaleeffattu jaawar kitaaba katabee sigale. Jaawar kana eebbifachaa jiru kitaaba malee misaa'ilaa miti takka gartee dirooyinii miti sigale. Gartee kana waan rakkina ati qabdu arkeeti namnichi seenu jira malee rakkina sanfirraa duuchuun si malee sigale. Rakkina mataa keetis fiksi godhachuu dadhabde sigale. Gabaadha qixeeti gurgurachuu wallaaltee gabaa abaartii jan sigale. Aangoon si kennamtee taankii baankii si harka galtee sigale. Nama hunda yaaftee if jalaa fixxee sigale. Nama hunda hayyoota hunda afaan qabachiiftee kaan ajjeeftee kaan biyyaa baaftee kaan bittee sigale. If rakkiftee namallee rakkiftee biyyallee rakkisu jirta malee namni gartee si rakkisu tokkolleen hin jiru. Sigale. Namni si rakkisu tokkolleen hin jiru tana namni gurra kanas si dhaga'u hin jiru janiini jechuudha. Haa galatoomtu manguddoonte. Sigale. Haa galatoomtu manguddoonte. Likkii jala muraniitti himanii jechuudha. Likkii jala muranii. Namni kanatti dhugaa walitti himaa deemu gaariidha jechuudha. Dhugaan dhugaadha. Sigale rakkoo beeytaa duraan warri amma manguddoon tun maaliif dhugaatti himte xiqqoo harka isaan eeggatan harkaayis wayii qaban kiishaayis wayii qaban amma tuu maaliif dhugaatti himne sigale yoo arra dalagaa tanarraa baasan galgala ilmaan wante gartee makiinaa adda addaa tanaa yaa'uu baranii sigale makiinaa adda addaa bashannanuu baranii hoteela adda addaa tana kaardii paartiitiin qabatanii enjoy godhuu baranii sigale indazaa noowii kana baratanii gartee kana hunda baay'anni raacita jedhaniiti gartee likkii fi gartee jala muranii dhugaatti himuu sodaatanii jechuudha. Namni yoo kiishaa waa qabaate tanaaf namni dura ozoon siyaasaa sabaan dalayne ozoon siyaasaa sabaatiin rakkanne
sabaan cinqabne dursa jireenya mataa keetii fooyyeessuu qabda. Ilmaan keetii fooyyeessuu qabda. Maaliif amma OPDO wanni irra guddaan nama wanni OPDO join ta'uuf jireenya mataa ifii fooyyeeffachuuf dalagaa harkatee mana ijaarrachuuf sigalee qorqorroo keessa mana bulkeetatti ol bahuudhaaf sigalee baadiyyarraa aanarra galuuf aanarraa godinarra galuuf godinarraa naannoorraa hanga federaalatti gartee faayidaa mataa ifiitiif ifiin jijjiiraa jechuuf seenan malee sabaan jijjiira jedhanii achi keessa seenuu jiru jechuudha. Sabaafi yaada sabaafiin gartee dabarsa jedhanii khaseenuu jiru jechuudha. Maal yoon duraan harreen deemuu ture gaangeen hin deema. Yoo duraan gaangeen deemuu ture makiinaan hin deema. Bajaajundaan bitadhee naggadadhee daldaladhee akka abaluufatti mana magaalatti ijaarradhaa Finfinnee mana bitadhaa Adaaman mana bitadha jechuufi OPDO join tahan malee saba kiyya kanaan jijjiiraa. Saba kiyya kanaafin dhaabbadhaa. Saba kiyya kanaafin sagalee taa hajuu gartee few people ummata xiqqaadha sigalee ummata xiqqaadha. Sawwaan ta'eef wanni isa ammaasis OPDO'n heera tokko fiddee beeka. Heera tokko fidde namichi. Heerri inni fide maali? Ati yoo OPDO keessa teesse ummataan bakka bu'ee jettee dubbachuu hin dandeessu jechuudha. Mataa kee bakka buutee ichi teessa waan ta'eef. Ari'amnaan akkuma mataa keetitti ari'amta malee akka bakka bu'aa ummatatti hin laalamtu jechuudha. Akka bakka bu'aa ummatatti hin laalamtu jechuudha. OPDO'n ummata waan hin qabneef keessaa PP'n OPDO zoon hin taane PP'n ummata waan hin qabneef akka ummatas hin laalan garte. Amma yoo sheekka abbutaa dalagarraa ari'an akkuma sheekka abbuta dalagaan seena akkuma sheekka abbutatti akkuma nama abiyyi sigalee akkuma abiyyiif dalayda jechuudha. Amma dalagaa takka dalagaan dalagaddu tana manaajartichi akkuma abbutan na baasa akkuma abbutan na naqa akkasuma jechuudha gabaabdutti. PP'n paartii siyaasaatii miti jechuudha. Sigalee afooshaa abiyyiitii arraarra isin hin himne jechuudha. Longi taayimin isin. So tana live itti aantu keessattis informationa kana caalaa dhufu jira. Sheeticha follow godhaa page kana jala deema yoo waan biyya keessa gartee currently issue rakkoo amma deemu jirtu kan gartee baruu barbaadan taate page sheekka abbutaa share godhaa follow godhaa gartee waan dhugara qofarratti hundooyneeti saba keenya qabsooyne sagalee taanaa jechuudha. Itti aan talammaffattiin dabara. Talammaffaa akkuma beekamu gartee Jaawar Mahammad keessattuu gurbaan aan mataa baaldii Joonsun namichi Yaaftaamuu Lammuu Joonsun gartee hedduu olola Jaawar irratti oofu jira jechuudha. Ganna qaawajji dabalatee maaliif ummanni kun Jaawar waan takka jedheen kaleessa isaan sanii kennaa maallaqa hiika qabdi beekadu dubbiin maallaqa isaan sanii warra garaachi gale warra garaachi taa'u warra garaa isinii ololu warra garaaf jecha machaa'u jiru maraatu jiru farshaanu jiru saniif yoo maallaqni dhugaanichi jiraate maallaqa kennaa je sigale maallaqa yaanan isin biraa qabu san jara sanii dabarsaa je sigale so ololan taane oofu jiranii jechuudha. Ololli kun maali? Bar bilisoomne Jaawar bilisoomne je namni bilisoomin namni gartee hin bilisoomne juu baatirii abadda barbaadadda je bilisoomne anarraa eegalee jenne bilisoomne dhugaadha way khijiba way namni khaade jira gaafa mee durirraa hin askaasa isiniifillee barreessee gabbuutanii laaluu dandeessanii jechuudha. Hoggii dura sirni jijjiiramu bilisoomtee jechuudha. Gaafa mililikutee Iyyaasurraa Haayile Sillaaseen fudhatu ni bilisoomee jechuun manni. Eegas booda gabrummaa Haayile Sillaasee jala kutee jechuudha. Gaafa Xaaliyaan lolanii Haayile Sillaasee deebisaniis gidiraa Xaaliyaan jalaa bilisoomne janii dhiichisuu turanii Haayile Sillaaseen deebiseeti gabrummaa isaa jala galchee jechuudha. Dabarsiitii gaafa Daargiidha. Gaafa Daargiin dhufee Maleetira Araash biitii gartee dachiin ta abbaati juu hay aboomma dhufte gaa abbaan biyyaa abbaan maarree abbaan mitirki qotee bulaan kun dhiichisee dachiin sossootee way bilisoomne jedhanii hayyoonni gaafasii Hayilee Fidaa faa dabalatee Baaroo Tumsaa faa Leencu Malotaa kana faa dabalatee bilisoomne jechuu turanii jechuudha. Deebi'eeti bilisummaan sun Dargiidhaan waan butamteef Dargiin akka fedhiisaa sirnasaa jaarrachuu eegalee jechuudha. Dabarsii 91
dargiin oggii buqqa'u aabaan dhufteeti afaan oromiyaa sarartee sigale dangaa oromiyaatti goote alaabaa oromoo handhuura finfinnee oromiyaa dhaabde gullalle jettee waajjirachi ijaaratte dhiichifnee waraanni oromoo hundichi keessa galee sigale way oromoon bilisoomte jaanii namni gartee qubee afaan oromootiin barachuu eegale aadaa fi practice godhuu eegale aadaa fi dubbachuu afaan fi dubbachuu eegale sigale akka fedhiisatti ol deemee gad deemuu eegale sigale bilisoomee jechu bilisoomneeti bilisummaan sun ozoon hin turin ozoon hin bulin waggaa tokkoo fi kana ji'a 9 booda Tigreen fuutee afaan jijjiirtee jechu hayyoonni gaafasii bilisoomne jechuu turanii jechu taqee yeroo tana dhufti wayyaanee hin cabtu jaan wayyaanee Ameerikaan hundi waggaa 100 biyya bulchuu teessi jettee kakatte wayyaanee Awurooppaa fi Ameerikaa fi hundi duuba jiran Chaayinaan duuba jirti wayyaaneen hin cabtu mootummaan gartee zaytunaa miti kan dhagaan buusan janii osoo jaawar miti jaawar kudhan dhufeewu gartee wayyaanee cabsuun danda'an jaan kana jaawar cabseeti maqalee galchee sirna sanirraa bilisoomne ka sirna san jala jirraju sirna saniin dhaabbannaju sirna santu nu bulchaa jiraju baatirii qabatee haa barbaadu ije sigale nu hundinuu wanni jaawar dura gaafas itti dhaabbanne bilisummaa arkanne tana meega dhaabne namicha kana haatesti goonu haalaallu dursa wali jarjaruu dura filannoo geenye filannoo tan akka inni dimokiraasiin geggeessu akka inni gartee filannuma tana afaaniin juu tanaa dhugumaan filannoo dhugaasan akka inni godhu afaan oromoo ka afaan federaalaa godhu finfinnee ka gartee magaalaa oromiyaa godhu sigale daangaan oromiyaa akka kabajamu namicha kanaaf carraan kennamu qaba jenneeti jaawar durarree dhaabbannee bilisoomne jenna haga maayyitti namni dura dhaabbate nuyi jechu wanni jaawar itti bilisoomne juu gartee seenumachi as kaate tayyaroo saniiti namni eega bilisoome gabroomuun danda'u eenyu siin jedhu Ameerikaan gaafa Juulaay 4 Ingiliz jalaa gaafa bilisoomtu maaliif raayyaa ittisa Ameerikaa jaarratte bilisummaa tana tiintiifachuu bilisummaa isii tana sigale alaa fi keeysarraa tiintiifachuuf heeraa fi seerattiin akka gartee kabajamu gochuuf hayyoonni oromoo amma hin bilisoomne maaliif jan raayyaa ittisaa taatu hamataa isaa jaarrate namichi deeninnatii tamataa isaa jaarrate haga milishaan baatutti abiyyi jechas cafaqanii jechu sigale abiyyi jechas cafaqanii jechu akkamitti abiyyiin saganne akkamitti abiyyaa khaalifta akkamitti abiyyi gibiran baafne akkamitti abiyyi akkanan taane akkamitti sirna abiyyi malee khabirootiin deeggara jetta bar kitaaba maa bitatta janii lolu jiranii sigale kitaaba maa bitatta kitaaba kami bitaa janii lolu jiranii bar okay sirna kana keessa bilisummaa jiraam sirna kitaaba bittee maa dubbiftaa ju sigale sirna kana keessa bilisummaa jira Ameerikaan amma wanni raayyaa ittisaa jaarteef kana gartee fincee jallaa isaanii kana hunda akka heeraa Ameerikaa kana cabsee gartee ummata Ameerikaa kana hin gabroonfannee fi gartee firraa eegu jirti jechu amma Saawus Suudaan fudhadhu wal fixaan jirtu bilisummaa maal qabdi Eertiraa fudhadhu sigale Eertiraa fudhadhu ni bilisoomne jettee namni dilli sun dhumee amma kanuma isaaniitiin gabroomaan jirtu maaliif heeraa fi seera sanniin tumatuu dhoorkee jechu akkamma namichi kun heeraa fi seera kana biyyattii tumuu dhoorkee marii biyyaalessaatiis ifumaaf godhu jira sigale marii biyyaalessaa godhu isa manguddoo marii gootu filu isa sigale gartee waa hundaa'u qopheessu isaan siin jedhe haga kunoo mana diigamutti ana jecha ana diigee waynatti aartanii khajoo kana jechu haga qabalee mana qabalee keessa diigamutti soo kana bilisummaa duraan arkamte san kana hatee isinin jechaa jiranii